وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلينكي كم جرت النجاة فيادا الحمد لله. بكر مجرو دري إذا مقالا دري دوادا مقالا جلالا مقالا تقوم مقالا ولدن ديتي دا خيستي سمنا أواو جلبلتي إذا فطري دا تنبركم تكافي دبا أفري في أفرتمي جها قونا جنة أسجرة مناسبة إذا فطري داتي سبب إسيدنا سبب يفتشودان واني تكتك تندبر سنو هدو جرا سندورة تمو إن شاء الله بقى ربين إيدا بركم تكافي دبا أفري في أفرتمي جها إذا الفطري داتين إسنجه أكا هواسا مسلمات أكا خيسامو هواسا مقالات الردوات في نانو إسيتي مكا إما إسلاما dirree dhawaadhaatiin baga rabbiin iida tanaan isin gahee baga geeysan baga geenyeen isiniin jechuu barbaada. Iidaa wajji wal qabatee dirreen tuni boru maal yoo rabbi fedhe guyyaa isiniinaa jechuudha. Isiniina amma salfii mul'attu tun namaani akka wanna kun addaatu kanatti addaattee mul'achuudhaaf jirti. Waan san taheef hoggaanii fi dirree tana dhufnu akkaataatti dhufuu qabnu gabaabsee hoggan isinii kaasuu fedhu namni hoggaa dhufu yoo danda'e karaa dhufee fi karaan ittiin galu addan tahuu qaba. Dhiiraa fi dhalaan walitti laaqamuu akka hin qabne shari'aa islaamaa waan dhorkiteef addaan namayyuu akka rabbiinuu gaa kopha kophatti uumetti dhalaanis dhalaa wajjiin dhiirtis dhiiraa wajjiin hogga karaa deemanis akka hoggaa dirree sananuu kopha kophaa salaatanitti hogga dhufanillee akkasumatti dhufuu. Keessa immoo dubartoonni keenya kan muslimaa qaama keessan huccuu qaqal'oo uffattanii akka ifin mul'ifne rabbiis ramadaana keessa jaalachiisaadha itti boochanii naadhiisi jechaa turtan san guyyaa irraa akka ifitti hin dallansiifne dhaamsa isinii dabarsuu barbaada. Huccuu tantee tasi sattartu rifeensa kankee qaama kankee tasi sattartu uffattee dhufuu qabda. Axeraa takkaa shittoo irraa fagaachuu qabda. Mana kankee keessa yoo taate malee yoonii fi shittoo uffattee karaa deemte shari'aan islaamaa iyya akka baleetiin silaalti dhalaa badii dalaydee ja'aan dhalaan takka hoggaanii fi shittoo uffattee deemte fahiya kadaa wa kadaa jee rasuulli yaanii zaaniya rabbiin irraa isin haa baasu akkanatti dabarsuu barbaanna. Tabiroo eega as dhufnu hoggaa dhufnu immoo karaan kuni karaa adda addaatiin magaalaa tana dirree tanaan naannawee bareedeeti jira. Koriidara wajji wal qabatee waa hedduutu dalagame. Waan dalagame san eeggachuu qabna. Kaanutiin kun nama aqlii qabu waan taaneef jecha waan namni maallaqa itti baasee humna itti dhangalaasee tolche tana guyyaa tokkotti kan balleessine biqiltuu akka eeggannu waan adda addaa achirratti tolchan san akka eeggannu eegannee suuta seennee dirree teenya yoo afannillee karaa bakka isbaaltiidha afannee salaatuu akka qabnu isinii dabarsa. Imaama dura dabarree immoo akka hin salaanne salaanilleen akka namarraan qeebalamne kanaas beekuun barbaachisaadha. Kanaan isinii dabarsuu barbaada. Galatooma eeddii yoomii kan jedhuuf har'a guyyaan keessa jirru guyyaa sabtiidha. Guyyaa 29ffaadhaa jirra. Guyyaan 29ffaadha ramadaana. Guyyaan 30ffaa guyyaan alhadaa guyyaa shakkiiti hin beekamne jechuu iida ta'uu fi ta'uu dhabne isaa ammoo hoggaanii fi oduu takka takka laallu warri falakaatii fi kun akka magaalaa Suudiitii fi kana kanarraa hoggaanii fi laallee jennu eeddii guyyaa isiniinaatii waan jedhamu dhaga'utti jirra. Guyyaan isiniinaa silaa shakkiin qabu. Kanaaf guyyaa isiniinaatii jennee dabarsina. Yoo ammoo waan jijjiirama agarru taate sun egaa eega aduun seente magriba fi shaayii jidduu jijjiirama dhufu walumaanuu dhaggeeffannaan isiniin ja'a. Warra baranaa kan bare hedduu kulla caam wa antum bi'alfi khayr. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.